Akkamittiin si amana dubaan? Ana moo? Eh. Itti bilbilee si dhageesse qaba beet. Itti bilbilinaa itti bilbilaa. Zaabni namaa namni kun walitti dhufanii zaabni laata. Maaliif boo kun jechaatuma kun? Umrii kiyya 22. Sha sha sha. Ufti gaa ah. Hey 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 bareedduu. Maali? Hayi, kun maraataadha. Kun maraata. Rabbi si haa fayyisu maraata. Jalaan galaa akkam? Kayriif nama waamtu yeroo mana baatu jiraata kayriif. Akka jiru kan takka laal biritti takka akkuma kana si biritti kuttee umiin bareedeettee kaartoonumatti humna isaa si jiru. Maali si dubbifte si yaadde? Wal dubbisuu kan jalaa deemee yookaan sareetti jala deemee mana isaanii hunda bira dhaqee. Dubo. Mana isaanii bira dhaqeetiin kan Seri warra seri. Nan ariine garuu Maal qofa? dubbisumaan dadhabe bas. Akkam dubbisuu dadhabde? Yaa namoota wal ijaarne namaa namni kun walitti dhufan ijaarne laala. Maaliif koo kan guddaa kuma? Ofii mana ishee ergite qaba. Mana si argee Duuba. Amma waa irraa naaf itti deemte hoo irraa fitadhuuf deemte walumaa galaan. Guddaa finnaa irraa bitte. Wanni kiyya jette ayyoo. Mana ishee nama qaba. Mana si koo laal manni si koo si barsiisa. Gubbaa kana fakkaatti. Kana moo kana? Maal barbaadadha? Akkam jirta? Nagaa. Nagaa jirtu? Fayyaadha. Maal barbaadde? Ani inni irraa qarqaarsa barbaadu nama qarqaarsa barbaadu waa maroo gaazii taatee kaarabaa taatee waan jedhe barbaadan takka takkaan irraa buurii fi diinaan jedhan. Ayyee. Kanaaf maqaa keetii fi maqaa abbaa keetii naa himtuuf. Maqaa kiyya barbaadde Roozaa jedhama. Maqaan kiyya Roozaa. Ishee Roozaa eenyuti? Roozaa Jamal. Umriin kee meeqa? Umrii kiyya 22. Jaarsa qabdaa heerumteerta mana heerumne isaa? Jaarsallee hin gaafatanii? Dhiifama kun hojii kiyya. Ati hojii kan keeti jaarsaa hin qabu hin qabu. Hin qabdu. Maqaan ati eenyuti isaa dhiifama hojii? Faatuma. Faatuma. Yalla galatuma Faatuma. Ayyee homaa rakkoo hin qabu. Ayyee atis galatoomi qaba. Ayyee nagaa. Maal amma maqaa akkanaa maaliif nama gaafata yoo inni waa kennuu eegalte bareeda kanaaf sikkisanii. Waan dhufeef osoo gaafatiin deemee gaafa sirraa fuudhanii ani waan kiyya sirraallee fudhu sirraallee gargaraa fudhadha. Sila kun namoota nama walumatti dha'uudhaan fayyaa dhabde eenyu? Ana. Maal taate maal waa dagatte? Meeshaa fe'ee fidu bakkee makiinaan yeroo fidu jechuun ka achirraa mul'atu hisaaba achirraa muraa waan. Ittiin fe'ee fidu isintu na kennaaf jedhe. Lakki murii miti natti sitti kenna. Laa achuma naa mura dhiisi. Laa si kenna dhaabbadhu. Gara lama. Isarraas isirraas. Hagamta. Aboo fi tana kenna tokko fidee jiru. Galanni barbaachisaatiyyuu galatoomi. Hojii keeti. Yaa Rabbi namni mucaa kun mucaa akkamisa? Maallaqa fuudhee itti kenne maqaa abbaa kiyyaatti maqaa haadha kiyyaatti maqaa kiyyaatti duuba lafaa buusutti okkotaa buusuu deemaan. Aboo Rabbiin na hawaasa Rabbiin akka garaa kiyyaa qaba. Waa mara jaayila malee irraatti. Akkamirraa bitte kanoo isaa bitte. Sisi kenne. Isii maal tura kennaa walatu hin bite kana duukaa fuudhe jechuun lakkoofsa abbaa torbaffaa irraa fuudhe wayi kasii qofa maqaa isii maqaa haadha isii guutuun lakkoofsa nama meeqaa irraa fuudhee bite waan sammuu qabadhee bitee bitee daftara bitee bitee suuqaa irra qabee Irrumaa naa bitte. Irraa bitee waan irraa ayyaa irraa biteera. Akkamittiin si amana dibaan? Anamo itti bilbilees dhaqeesse qaba beet. Itti bilbilaa itti bilbilaa bitte. Laal kaasii katabee. Halo. Hello. Maqaa mammaree fina kennite santu naa dubbachuu dide irra naa deebime. Maqaa kiyya barbaadda? Roosaa Qaas. Barreeffama wallaalee xiqqoon harka bade. Dhageessana. Saayiba kiyya tokko wajjin haasaara bar. Saayiba kiyya? Xiqqoo an hajaa wayii achi as namni na bilbileet gara biraatti si barbaada jedhan naan jennaan kalaas inni si yaa fidu jedhee na bira raamma lakkoofsa kanarra si bilbilee. Maal? Ay meeshaa akka galmeessiteetiin hin deemte eentu fida? Ay waa maraa isuma fidee dhufa rakkoon qabu. Hayyee hayyee. Dhageessaa fiduuf. Asii taatee waan beektaa miree waan nama harka qullaa nama dhaqanii nama keessattuu yeroo duraatti wal baratan. Rosa. Eessa qottu Rosa? Yaa Rosa. Dhuftee? Wallahi dhufe nagaa. Maal si maal bulchisaa? Yaada xiyyaama wayin oolee guyyaa kana. Numa na yaadde. Namni akkasii yeroo dhufe yeroo. Dhugaa. Dhugaa maaltu dhufee? Garuu namni tokko dhufee beekte. Gurbaa maali? Kayyuu inni waraqaa daftara kana baatee deema. Maqaa kiyyaallee irraa fudhatee. Ka abbaa kiyyaallee kadhatee yaadee maallaqa alla itti kennee. Maallaqa hamee? 2000 itti kenne. Horii abbaa isaa keessa jira maallaqa fuudhuu basi. Maaliif tan taate hoo? Roozaa maal taate? Diranoo. Ositti haa himu. Gurbaa UN dha. Abboo UN haadhasii UN tam UN taankaarraa sun gargaarutti hin jirre. UN teeti moo tanuma uummataa sani? Dhufeetini bahin deebi'aa wayii itti himata lakkoofsa nu fudhatee. Lakkoo isaa. Us ay mannarra gurguruu qabaa see kana. Lakkoo isin maal gattee gattee si jee gattee hay akkana namoonni lakkoo isa kee gurbaa kan itti. Inni kabarra koo kabarra bitee dhufa jedhee itti kenne. Waan hunda nu gargaaraa kun gargaaraa kan itti qarqaarsa itti kenne mana waan biraatti itti kenne. Hin dhufaas hin jaamata. Ni dhufaa qoyi. Hin dhufa. Hayyee dhufnaan naaf isaan wal faama. Of akkanuma guyyuu osoo waliin lolle naaf guyyarraa hin oolle qabdeeti irraas lakkoofsa keetii fi maallaqaan an urkaadhaaf yaa fide yoo inni hidhatee yoo inni gargaarsa namaa kan ati gargaarsa gootee firmaa gurgurii manaas. Rosa. Ayyee haa haftu sanii uleeti yoo ani deemu. Ma ulee maal gochuu kennaa? Ulee maal godhaa kennaa? Eegsisi uleeti yoo. Rabbi ulee maa yaadate na tumuu deema. Ulee sima bira jirti bara. Eessa miidha bira? Kun makiinaa. Ee, bro, tayi. Tayi, tis. Yaa Rabbi na fidi yaa haaliqati. Dhufa yaa Roozaa. Sa'aatii natti hin himne bar. Gaasaa, kaarabaa waan hunda fidee dhufaa jedha. Akkas taanaan har'a galgalli kun keetii yookaan kiyyaadha. Maaliif? Oguma lamaa callaa. Namtichi kun dhufuu baannaan akkasitti qilleensa irratti si beekillee. Waan bite. Dalgaatii irra qabu. Qofaarra ba'a. Waan dhufee jiraati. Wanta kan jiin qabu yoo lagu. Ayyee. Ayyee. Dafi. Kami ati? Ati nan beekne? Sin beekne. Ani bira karee bilbilee waan fidi jetteen sanii saayiba mucaa saniiti. Saayiba isaati? Duba mee wanni inni hin fide jedhe sun mee kan inni duba ala jira? San teenyee haasofnaati tana tani fidi naan jee fide. Teenyee haasofna. Ayyee ayyee Hin deema. Seeni seeni seeni. Taa'i. Asuma taa'i. Hayi kuni maal inni? Ana si fidee dhufeera. Hayi gurbaan saayiba keetii suni ka mallaqa narraa fuudhetini UN kaasa fitti UN karaba fitti naan jedhetini na biraa kutee mallaqa narraa fuudhetini lakkoofsa kee narraa fuudhee maqaa abbaa kee narraa fuudhee maqaa kee narraa fuudhee maqaa haadha kee narraa fuudhee. Mallaqa sirraa fuudhee? Fuudhe kaayoo waan akka akkamii godhu Mallaqa sirraa fuudhee? Waan hundi narraa fuudhee bara. Ammaan itti bilbila. Hayi namni kun nama akkam keessu? Alo, awati mallaqa namarraa fuutee baddeessa? Mallaqa fidii hokka? Eenyu ati? Eenyu ati? Anaa hin beekne ani saayiba kee. Ni cufataa isa bilbila. Ay mallaqa kiyya. Awwan dhiyyaa isuma wasan beekon. Khajalaati. Ati jalaa jalaa. Awwan irraa dhorki kaa. Waan irraa dhorki waan. Us. Awwan mataa biyyee. Us us. Wayyaa gubboo. Fidi maallaqa hoo? Maallaqa kam? Ani suma sanuun beeku yaa. Maallaqa fida qaba. Maallaqa kam yaa? Maallaqa isa keessan. Maallaqa qabsa? Isin dhaabayyuunniiti? Awwa yaa Rabbi sitaadde. Jilba kanaan sirraa buusaa sitti ani. Jilba kiyya moo? Aboo? Maallaquma isin mana kiyyarraa fuutan qofa naa deebisaa. Yoonni jettanii. Awwa maallaqa kam sirraa yoonni tabsa? Hoo? Yoonni mana teegaree baasu itti maali? Maallaqa fiddamoo fiddu? Maallaquma kamiin harkeen kunoo kanaaf. Aboo isin waraqaan deddeemtanii nuti yoonni jettanii? Awwa saayiba kiyya akkana na godhe yaa Rabbi. Kam isaan mee kun si haa duuba eega dhaabuu yoonni hin ta'in wannummaan ati manaa gootu maali? Maal si gootu? Akkasii miti. Maal gootu? Mee gadi mataa xiqqishoo nama wajji haaseetu. Oo jilba kanaa Wali galee wali alaa gala jette. Duum kiyya duuma silaa mee homaa siif maa hooggattaa mee. Aboo kufa. Mee hawa hooggattaa hawa hooggattaa. Isaan dhaaba moo maal gootu mana Mee gadi kiyya? mataa yaa hawa jarjarii yaa. Jarjarii yaa. Kana moo kana miti? Hawa jarjarii yaa. Hawa jarjarii yaa. Yaa obboleessaa kiyya dhugaa barbaaddaa meeti. Dhugaa takka fudhu dhugaa. Dhugaa barbaaddu. Usii dhugaa barbaaddu. Maalinni kee qabeessuma meeqa 3000 telefoona tan duraan 7,000 fudhe. Kana fudhadhu 7,000 mee telefoona kana fudhadhu. Akkamii Dhugaa godhu? barbaaddu namti gattaa. Akkamii? Mee gattaa waan siif himu jira yaa'u. Anuu fi jaalayyaan sun lama qabneen seenee yaa'u gattaa hime yaa'u. Bakka lamaan sun lama. Yaa'u gattaa. Yaa'u gattaa. Kamichi mi'a kee maal? Maaluma haasawaa? Maaltu maal ta'e? Awwaala dhagee yaa'u. Waan inni godhe siif himaa waan dhugaa jirtu qofaa siif hima yaa'u. Osoo hin ajjeefne duratti laal telefoona kanaas qabadhu. Daftara kanaas qabadhu. Anaa waamaa katabu hin beeku. An jaartii kanaas akka jaarsa qabdu akkasi qabdu hin beeku. Hin beeku. Hin beeku. Jaartii miti duuba jaartii miti. Awwa akkasii miti. Jaartii miti. Ni seensi hin jedhaan an siimaa jiraa yaa'u. Rozaati jedhamu? Awwa akkasii yaa'u an akkasii seeyaa jiraati amma. Duuba argee jira. Teeti hamma akkasii seenan duraan. Alhamdulillah. Karaa irratti kophaa isii deemtu argeetiin. Karaa irratti isii kophaa deemtu argeetiin. Duuba. Argee jaalatee beektaa. Jaalateetiin karaa irratti argee. Jaalatee? Gisee saniif amma laakiin keessaaf sana jira. Dhaggeeffadhu. Akkas yaa. Aboo. Duduba isinos jaalatee jirti. Isin beene garuun. Boo. Intalli jaalatee jirti gurbaa kanati. Isin hin jaalanne yaa. Isin hin jaalanne. Duuba. Isin daawwisaus. Natti himi ayyee maal taate maal? Saniin. Askari maallaqa ma kiyya. Manaan immoo maallaqa kun bilbil mooraa kanaa biraa qabu. Saniin ni jeeqa. Kai. Aboo kai gadde yaa. Kai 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 kai. Akkasiiti yaa obboleessa kiyyaa wanta kan balleessaa baqa jaatii. Duuba isa qabaa balleessu kun eenyu? Isaatu kan nu godhe waan ittiin argadhe jaallaatiin takkaa namatti hin arganne yaa. Kamiin nu kan agarree bara. Awoo isaa baqa kiyya kamatti bilbilees hin beeku jee bilbilaa irra cufee amma xiqqoo dura. Xiqqishuma dura dhageessee mi. Akkas na godhe duuba layyaa na naqe layyaa sun lama hin qabne. Wayyaa asumatti utuu nuti baattee galatu. Aboo taa'i galas taa'i. Awoo diddeema. Taa'i qoto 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 obboleessa qoto. Maal jettee? Akkasii sin jee. Haaftuuti san hundinuu moobaayila keessatti qabadhuuti. Ammoo isheen yoo agartan nama isaa baay'ee. Awoo foosaatiin isin nyaadhaanuu si hunduu isin gara barbaadee.